hirmaatan hayyootaa fi qindeessitoota duula miidiyaa hawaasaa waliin marii gaggeesseeti jira. Bal'ina isaa Odii Musaatu qindeesse. Dhaabbata Teeleekoominikeeshinii Safaariikoom irratti duulli gamtaadhaan dhaloonni qubee taasisaa turan bu'aa argamsiisee jiraachuu isaa himamaati jira. Duula gama miidiyaa hawaasaatiin dhaabbata Teeleekoominikeeshinii Safaariikoom irratti deemaa jiru kana dursaa kan jiran ogeessi teekinooloojiidhaan dargaggoo Abdiisaa Baancaa Jaarraam hooggantoota dhaabbatichaa sadarkaa olaanoo kan damee Itoophiyaati wajjin marii bal'aa taasisuu isaanii himaniiti jiru. Uummanni keenya gaaffii kanaan dura yeroo dheeraaf gaafataa ture akka sabaatitti bakka nuuf malu argachuu qabna. Akka lammii biyya kanaatitti kunuunsi barbaachisaan nuuf godhamuu qaba. Carraa hojii keessatti hirmaannaa walqixa argachuu qabna gaaffii jedhu hawaasa keenya biraa dhaga'amaa ture yeroo dheeraadhaaf. Safaariikoom yeroo ammaa rakkoo Itoophiyaa keessa jiru keessaa tokko rakkoo hojii dhabdummaati. Rakkoo hojii dhabdummaa kun immoo qaama baratee fi dhala baratee ilaallata. Dhalli baratee hojii argachuu barbaada. Argatus qaba waan ta'eef akka lammii tokkotti walqixa. Mootummaan biyya kanaa yeroo investimentii biyya kana keessatti hayyamu investimentiiwwan yookiin immoo misoomni biyya kana keessa geggeeffamu lammiiwwan biyya kanaa walqixaatiin hirmaachisuudha barbaachisa. Yoo hojii kennu yoo carraa garaagaraa baasu deeggarsa hawaasaa irratti hawaasni walqixa hirmaachuu qaba. Garuu immoo Safaariikoom bara kana akka Itoophiyaatittu dhaabbata hojii yoo xiqqaate nama miliyoona tokkoof carraa hojii uuma jedhamee yaadamu kan mootummaan illee abdii irratti godhee hayyama kennee fi dhufeetti biyya kana keessatti maqaadhaan sabaan amantiidhaan nama filuu eegale beektan. Gaaffii kana hawaasni keenya mormutti kaane jechuun waliin taanee mormine dhaabbatni rifaatuu guddaa keessa kan ture kaleessa nama nutti ergeetti nu qunname. Gaaffiin hawaasa keenyaa odoo hin sharafamne deebi'uu qaba dhaamsa jedhu dhaamsa hawaasa keenyaa fuulee bira geessine jechuudha. Uummanni Oromoodhaa afaan isaatiin tajaajilamuu ilmi Oromoo barate mana san keessatti iddoon kennamee fi hojii argachuu san bira darbee immoo sabaaf sablammoonni biyya kana akka seera mootummaa biyyattii irratti federaalaa irratti lafa kaa'ametti equally treat ta'uu akka qaban jala murreetti himne jechuudha. Afgaaffii gabaabaan FIB wajjin taasisan kanaan Abdiisaa Baancaadhaan dhaabbanni Safaariikoom kan damee Itoophiyaadhaan murna tokkoon butamee ukkaanfamee jiraachuu isaatis hooggantoota dhaabbatichaa kan sadarkaa olaanoof ragaa wajjin dhiyeessanii jiraachuu isaanii ni dubbatu. Nuti immoo qophoofnee dhaqnee garee qophaa'ee dhaqee odeeffannoo barbaachisaa ta'e hanga bulchiinsota achi keessatti ramadamaniiti dhimma kana hijaak dokumentii kenninee fi proposal qopheessinee kenninee fi hijaak ta'e Itiyoo-Telekoom Safaariikoomiin biyya kana keessatti hijaak ta'eera butameera jenneeti jechuudha. Butameera gareen bute immoo garee abalu jedha. Tokko sababni butameef kana jenneeti odeeffannoo qabatamaa kennaafi turre. Safaariikoom Oromiyaa keessatti ogeeyyii sabichi qabu ogeeyyii Oromootiin afaanuma Oromoodhaatiin Oromoo fi Oromiyaa tajaajiluuf waada galee jiraachuu isaatis ammoo ogeessi teekinooloojiidhaa kun ibseeti jira. Jala murree kan itti himne akka saba Oromoo bakka buunee dhaqne dursinee dhaabbaticha hubachiifne. Lammaffaa ammoo fakkeenya bulchiinsi dhaabbatichaa nama 200 bulchiinsi sadarkaa gubbaatiif hooggansarra jiru nama 200 nama 200 keessaa yoo xiqqaate Oromoon parsantii 40 ni barbaadaa jenneen iddoon kun nu banamuu akka qabu dhaabbaticha jala murree itti himne jechuudha. Kana qofa odoo hin taane sadarkaa Oromiyaa keessatti afaan Oromootii fi ijoollee Oromootii ala hojjechiisuun tasuma akka hin yaadamne itti himne jechuudha. Seera bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatiin lafa kaa'e seera heerri federaalaa lafa kaa'e jala murree itti himneeti. Dhaabbatichi immoo tasumaayyuu naannoo biraa irraa ogeessa finnee naannoo biraa keessa hojjechiisuuf kaayyoos akka hin qabne kun godhameera taanaan immoo dhaabbatichi irra deebi'ee waan raawwatame akka ilaalu maadaan of galan jechuudha. Ogeessi teekinooloojiidhaa kun duulli Safaariikoom irratti deemaa tures yeroof kan qabame malee matumaan kan dhaabbate akka hin ta'in dabalataan ibseeti jira. Duula hin dhaabne odoo hin taane bakkuma jirutti qabnee jechuudha.
bakka jirutti hooldi goone. Hooldi gochuun dhaabbataan illee kan itti walii galle hooldi gochuu irratti malee istooppi gochuu irratti miti jechuudha. Hooldi goonaa bakka jiru irratti gaaffiin nuti gaafan deebii argata taanaan immoo guutuun guutuu sadarkaa dhaabuutti darbuu dandeenya. Kana kanatti immoo duulli qindaa'aan kana caaluuf tarkaanfii qabatamaatiin lafarratti gadi bu'u kan itti fufu ta'uu walii gallee adda deemni jechuudha. Dhaabbanni Teleekoominikeeshinii Safaariikoom damee Itoophiyaadhaan ibsa gama fuula miidiyaalee hawaasaa isaatiin maxxansee tureen hooggantoota duula qindaawaa gama miidiyaalee hawaasaatiin dhaabbata isaanii irratti deemaa jiru wajjin wal arguudhaan marii taasisee jiraachuu isaatiif lammiiwwan biyyattiidhaan walqixxummaan fedhii lammiiwwanii bu'uura taasifachuun hojjechuudhaaf waada galee jiraachuu isaa ni yaadatama. Waliigalteen daangaa bulchiinsa godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee fi magaalaa Finfinnee irratti mariin taasifameeti jira. Waliigaltee daangaa bulchiinsa godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee fi magaalaan Finfinnee irra gahan irratti mariin uummataa gaggeeffameera. Kaayyoon marichaa waliigaltee daangaa bulchiinsaa kuni karaa tokkummaa uummattootaa cimseen hojiirra akka ooluuf ta'uunis ibsameeti jira. Waliin guddachuun furmaata waaraa fiduuf ta'uunis eerameera. Qorannoo irratti hundaa'uudhaan waliigalteen akkaataa daangeeffamu bulchiinsa daangaa hirmaattootaaf ifoomeera. Waliigaltee qorannoo fi qo'annoo irratti hundaa'uun dhiyaate irratti hirmaattonni marii bal'aa erga gaggeessaniin booda kallattiin hojiirra oolmaa gara fuula duraas kaa'ameeti jira. Maricha irratti pirezidaantii Shimallis Abdiisaa fi Aadde Adaanech Abeebee dabalatee hooggantoonni mootummaa federaalaa fi naannolee abbootiin gadaa, abbootiin amantaalee, jaarsoliin biyyaa, kutaaleen hawaasa godina addaa naannoo Oromiyaa, Finfinnee fi bakka buutonni uummattootaa hirmaataniiti jiru. Godina Gujii aanaa Sabbaa Boruu ganda Qaanxichaatitti waldaaleen albuuda baasan 12 kan miseensota 4,200 ol of keessaa qaban dalagaa isaanii irraatii ugguramuu himataniiti jiru. Boruu mashii qondaaltota mootummaa bilbilaan dubbisuudhaan waan qindeesse qaba. Adaalli isin amma dhaggitan kun godina Gujii aanaa Sabbaa Boruu argama. Warshaan oomisha albuuda ganda kana irra dongoramee albuuda lafa tanaa saamaa baay'ee ammoo maqaan isaatu hin beekamu. Garuu ammoo eega bara 1982tiin as albuudi lafa tanaa akka hantu saamamaa turee jira. Bal'inni lafa warshaan kun irratti dongoramee jiru ammoo haga hektaara 532tti tilmaamama. Lafa tana irra ammoo abbootiin warraa miseensota maatii hedduuf jalaa qaban haga 200 olitti tilmaamaman irra qubataa turanii jiru. Olitti bu'iinsa naannoo tanatti dhalateeni namootni haga 12 ta'an rasaasa qofaanii ajjeefamanii jiru. Burqaan bisaanii akka madda laggeen saakkichaa laga burqaatii fi laga takkaa kan yennaa kamiyyuu hin gonne burqaan bonaa fi gannaa gogee uummanni dheebuufillee saaxilameeti jira. Daandiin magaalaa Qanxichaa seenu kan magaalaa Shaakkisoo irraa dhufu sababa warshaa kanaatiin jijjiiramuudhaani hallayyaa irra baafamee uummata balaa dhibiifillee saaxilaa tureeti jira. Sababa kanaaf ammoo mormiin uummataa dhalatee bara 2010 hoogganaan biiroo abbaa taayitaa bosonaa fi jijjiirama qilleensa Oromiyaa yennaa sanii fi pirezidaantiin yuunivarsiitii Wallaggaa yennaa ammaa Dr. Hasan Yusuf gaaffii imimmaan uummataa kana bara dheeraa fi ture dhageeffachuudhaan aangawoota mootummaa naannoo Oromiyaa biroo kanneen akka hoogganaa biiroo carraa hojii uumuu Oromiyaa yennaa saniitii fi itti aanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa yennaa ammaa obbo Awwaluu Abdii waliin ta'uun warshaan abbaan qabeenyummaa isaa hin beekamne kun akka hojii dhaabuu fi taasisanii turan. Eegasiin as ammoo haga waggaa tokkoo fi walakkaatti dargaggoonni haga 4,200tti siqan waldaalee imaaxaa 12 jalatti gurmaa'uun galii jabaa irraa argataa turanii jiru. Waldaaleen kun galii haga miiliyoona 7 olitti tilmaamamu aanaa Sabbaa Boruu qofaayyuu galchaa turanii jiru. Deeggarsa biraatu tolchaa fi akka turan hoogganaan waajjira carraa hojii uumuu aanaa Sabbaa Boruu obbo Telloo Baatiillee TV kennatti bilbilaan akkas jechuun himani. Mutamma gaafa san waldaaleen gaafa naannoo sara hojjetaa jiran sadarkaa naannoo galii naannoo miiliyoona 7 ol galcha. Ofillee jijjiiranii ranii hawaasa naannoo baay'inaan hojjeteera. Nuti ammoo deebinee dhimma kana garanatti deebi'uudhaaf dhimmi kun sadarkaa ajandaa sadarkaa anaarraa baay'ee sadarkaa gaaraatti dabare nuti qaama dhimmi ilaaluun gabaabsineera. Sektoraalee walii fakkeenyaaf nu hooggananullee fi waldaaleen naannoo kana jiran haaromsa isaaniillee hin geggeessinee tokkoffaa hojii isaaniillee dhaabate warra kana mataa isaanii karaa gubbaalleen kallattiin nu kaa'ame haaromsallee geggeessinaa. Saantalaamiillee yeroo ammaa tana mataa isaa
waldaalee saantalaamiillee irra ijaaramanii haaromsilleen Royalty kutuulee hin danda'amu sadarkaan ati waan jedhamuuf inni kun mataa isaa waldaaleen kudhanii tokko akkasii kaase kun hundinuu isa kanarratti ijaaramaniira amma. Kanaaf galii isin argataa turtan gara beeksisa Itoophiyaatiin gara miliyoona 7 argataa turtan sun waldaalee kanarraa ji'atti moo waggaa argataa? Waggaa hojii waldaan kun naannoo kana hojjateeyyuu naannoo waggaa tokko hojjate aga waldaaleen kun irra ijaarame galii waggaatti inni sadarkaan irratti galche. Amma ammoo waldaan kun sababa garaagaraatiin hojii dhaabee dargaggoonni fi jiraattonni ko'uwantuu fi saaxilamaa jiraachuu himatu. Wantoota sila dura hojii kana hojjetaa ture hojiirra dhaabatee jira. Sababa yeroo jalqabaatiif sababa koronaaatiif sababa rakkoo nageenyaatiif dhaabate achiin booda immoo inni jira duubaan qaxalatu ta'e. Amma hojii jirtan jechuun hojiirraas ittisanii jiranii? Hojiirra amma dhaabannee jirra. Laga ta'eentu irra jira amma humna waraanaa irra qubateeru jira. Laga humna addaatu jira. Inni addaatu jira amma achirratti sagalee jiru.